ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Arrabsuu, haadha tiyya arrabsuu, ummaa tiyya arrabsuu, abbaa kiyya arrabsuu. Bakka inni ajjeesnaan akkas goonaan bakka guddatee bar dubartummaa kiyya amma na bira kutee dubartummaa kiyya na dhagaamaa jira jechuudha. Waan dubartii ta'ee fi jecha jaamu na dhagaamaa jira. Isin galee nama dhagaamaa bar yoo namni lafaa kee dhiirti gabbaatee yoo si arrabsu si dhagaamaa bar. Gis tokko tokkos bar nama dhagaama isin galee. Tuffattanii yoo bira dabartaniillee bar maali qoy jarri kana maaliin godhee waan jedhamu bar isinit dhaga'ama bar. Dhiirri gizee akka dubartiitti taa'ee dhiira wali qabee si arrabsu bar nama dhaga'ama bar ati dubartii taatee jechuu. Amata meeqa na arrabsu jira jechuu buqqeen harargee jettanii sun. Buqqeen harargee suni amata meeqa arra amata meeqa na arrabsu jira amata meeqa. Amata meeqa wallaahi amata lamaa ol na arrabsu jira taa'ee. Guyyaa takka deebisaa hin deebisneef. Jaanii jaanii amma Oromoo keessaa isii baasnee jirraa jaan. Haayyee callise. Waa'ee gargaarsaa amma dubbadhee santu isaan aarsee saniifuu sanifin deebi'e jechuudha. Amma waan na arrabsaniifis hin deebine, isaan arrabsuufis hin deebine, isaan arrabsuus hin fedhu, nama arrabsuus hin fedhu. Inshaallah Rabbiin kiyya afaan namatti arrabsu naan kennin jechuudha. Afaan haadha kee akkas godhi, abbaa kee akkas godhi jiru Rabbiin illeen inshaallah if duraafillee anaa miti fira kiyyallee nama naan beekullee hin dubbachiisisin jechuudha. Afaan baalagee nama arrabsu safuu cabsu Rabbiin nan barsiisin ammallee if duraafillee jechuudha. Rabbiin kiyya akkuma amma kabajaan na kaayeti kabajaa kiyya naaf haa eegu Rabbiin kiyya. An nama arrabsuuf hin dhufne garuu ammas irra deebi'uuf hin dhufe waa'ee gargaarsaa. Isin quuqee taanaan isinitti hin shita jechuudha. Isin balbalche taanaan isinitti hin naqaa dhaggeeffadha ammallee. Gargaarsa hawaasni nu barbaachisa isaa jeetti gargaaruu hin dandeessan. Eenyu gargaaraa anaa gargaaraa anaa muree murteessaa ka jettan immoo feetan ati gargaari feetan an dhiisi an nan dhibu jechuu abbaan gargaarsu nan dhibu an san nan dhibu an feetu nyaadhu feetu hin nyaatin abbaan fedhe ha fedhu ka garaa qabu haa gargaaru fedhu ka utubaa qabu haa gargaaru an san nan galchu wanta na galchullee hin qabu jechuu wanti na galchu nagiya ummataati. Ummanni isaa kanatti nagiya barbaada. Ummanni isaa kanatti gargaarsa hin barbaadu. Ummanni kun ummata zayitii fi daakuu gaafataa hin jiru. Ummata nagiya gaafataa jirudha. Maaliif akkuma gargaarsa irratti hojjettan kanatti nagiya irratti hojjechuun isin dhibe jechuun yoo isin aarse ammarra isin irra deebise jechuudha. Akkuma gargaarsaaf fiidanii ummata nama miskiinaa fakkaattanitti waa'ee nagiya irratti illee hojjedhaa. Nagiya fiduuf nama arrabsuun hin barbaachisu. Nagiya fiduuf Amaariffaan achi baatee akkas akkas kun godha jechuun hin barbaachisu. Nagiya fiduuf karaa nagiyaatiin qabsaa'uun sirra jiraata. Waan nagiyaa dubbachuun sirra jiraata. Hawaasa kan kee dhageeffadhu gubatteen beektu ibiddaan taphatteetti Oromoon. Okay? Ummata miskiina ija lama qabatee imimmaan karaa 5 karaa 10 irraa yaa'u suni ummanni alaa fi qe'een isaa guutuun dhiigaan laaqqame suni anaa gargaaraa si gargaaraa san irratti miti kan isaan jiran. Nagiya barbaadan. Nagiya irratti osoo hojjettan, nagiya irratti osoo tokko taatan dilli kun hin jiru bara. Akka waan nuti gargaarsa anaa aslii gargaara anaa namni jee hin jiru. Aslan namni jee hin jiru. Fedhinnaa akka qabnu beeytanii dura gargaarsa san gargaaruudhaaf hattuu jedhamnee waan deebisnee gargaaru isinitti ni fakkaata? Gizee yaaddan. Akkas isinif fakkaata? Maaliif isin bar yoo arrabsamtanis ni gargaartan. Because okay isin arrabsanii isin dhageessan jechuu laxxii waan beeytaniif. Nuti garuu sammuun keenya laal sammuun keenya sammuu bilisoomee qabna. Okay dhiini keenya eenyummaan keenya gabroomuullee sammuun teenya nu bilisa. Sammuun keenya nu bilisa. Nuti ja'amnee nama gargaarrisisu miti. Okay nuti gaafa wallootillee nama suuraa maxxansinee yoo gargaarsi barbaachise karaa saniin gargaara jechuudha. Suuraa kiyya maxxansee wanni challenge jedhamu jira. Challenge saniin namni gargaarsa gargaaruu hin dandeenye like gootaa comment gootaa commentiif like sanii hisaabeetiin kiisha kiyyarraa galchee risiita maxxansee gargaaree moo gargaarre gargaaree dhumate wannummaan guest gubbaa taa'ee. Ja'uuf hin jiru aslan. Okay? Beeytanii tura. Akkasi gargaarsa dirqama hawaasa irraa maallaqa guuruu osoo hin ta'in, ifiifillee gargaaruun gargaarsa waan ta'eef, kanamaa of walitti qabuu osoo hin ta'in, kiisha ofirraa maxxansanii ragaa waliin maxxansuun gargaarsa. Nuti ragaa waliin maxxansine jechuudha. Yoo isin gube daranuu isin gubaan isin jaba. Inshaa Allah asumarra taa'ee buna kiyya qabadhee isin gubaa oola yoo isin gube. Akkam isin guba? Gaafa namni lammadaa keessan xaqqa godhee maa xaqqa nu gootan hin jeenaa. Xaq xaqin isin godhe yoo barbaadan laal, ani dhuga dhugaan isinitti hima jechuudha. Beekaaf dhiisna sa'aan kun tunis maa natti ergite qoomee jiraan qaba. Maaki, nagaa keetii? ሰላም ቆይ እናቴ እሰጥሻለሁ። Sagaleen kee nagaa bulu. Nagaa nagaa. Maan galchine? Maakii hoo yeroo hundaa sitti ergadha, maan galchine? Maan galchine? Si galchee bar haasawutti jira. Ana amma qabsoo hedduu abbootii gara irratti qabsaa jira. Kan irratti natti ergatte jechuu ammaati. Amma isaa kanatti addana murte jechuu bikkan itti dhaabbadhe beeku eessatti hin dhaabbadhe amma. Lubbuu too dhiifama ishii. Faamiliin kee deebisanii si haasawusan ishii. Si jaaladhame, kanaaf sitti erga dhugaa rabbi. Kan takka gini iddiliin akkanatti hin beektu sitti ergadha sitti ergadha. Arra bichaa muti baay'izawee yeroo hundaa sitti ergachaa ture. Ayyaa amma qabsoo irra hin jira, booda walitti deebinayyee. Qarshii meeqa gurgurtama rifeensa kana? Inni kun sitti agarsiisa waay. Inni kun jira 450. 450 keessaati. Kan kee ka Dubaay. Okay. Mee achi biraa sun dheeraan sun. Kamin lubbuu? Gubbarra gurraacha san kan istiriyoonni qabu kamar. Curly kan qabu. Ka curly paalekstiraan curly. Curly ishi. Kana jechuun kabadaa jiru kun kan tokkuma isaa. Qarshii meeqa kun? Kuni inchii 24ti. Maal inchiin TVdha moo? Inchii jechuun akkami ququmatii isaa meetira jedhanii hotiire? Baay'ee. Kan akka kiyyaa kanarra sitti agarsiisa laamaa kiyyee tokko. Qarshii meeqa jira? Kun 5. Qarshii 5000. Mooti boo. 500. Birri biyya kanaa, birri biyya keenyaa namni akka dhageenya kan afaan keenya sitti hima malee himamuu hin danda'amu asirratti. Na dhowwan jira. Asirratti ni mallinaa jedha keechaan WhatsApp irratti. Kun illee kunoo jira laa. Inchii 28 kun agarte kan akka ani hodhadhe kana jechuudha. Laa agarte. Okay, ni bareeda akka malee. Namatti hin ulfaatu qoy. Mataadhaan motiree hin ulfaatu, kaawuyyaarree waan hundaarree ibiddaan waan hundaa hin hojjetamaa, qalamii dibsisuu dandeechaa. Nama noosisu. Nama nooksis torban 2 3 tokko goote hin hiikkattaachuma. Asumarree asuma taa'ee hin miiccachuu hin dandeecha. Okay. Miicuus tokkotus waa hunda hin dandeessi filachuus. Ee, hin danda'ama maakii ta'u. Mee guys, family maakii follow na godhaa bannaataachuu. Akkaawuntitti በጣም itti xiqqashuudha gani hojjaadhaaf naa ta'uu dide dalagaadhaaf. Haa, bareedu biyya qabsoorra jirra. Si deebinaa jabaadhu. Ishi lubbuu ta'u. Badin ishii si jaaladha. Ayyee. Galatoomii. Ayi doktar. Inchii 35 san seebitu. Maaltu godhaanii rifeensa jetteeti? Hin dheereffatta kaa. Shaashii ofirraa fuuteetini mataa dheeran dhufta. Laa ilaaha illallah, boo alaamaa qiyaamaati miti sun akkas godhee taanaan ummaan ta'e ajjeeste. Amma intalli akkasiin jettetti baatii 2 3 hin turaa jette, yoo akka carraa tajaalallee qabdu yookiin jaarsa qabdu fa'aa bitattee jaarsi miira keessa galee rifeensa qabee bute irraa buqqamu buqqa'u. Waan buqqamsoo bari jalatti dhahatanii irratti wanni godhan bari ni hodhamaa bara. Hin qabdaati mana keessa. Hin qaburee nama godhatuun argee. Ah, ati hin qabdu. Ani no aartii godhadhee hin beeku. Guyyaa dheengaddaa guyyaa tokko qofan ka akkasitti ol. Gaafa dheengaddaa na post na godhe nagarre asli. Gaafa sanii ifirratti ilaala jee godhadhee yaa bulaa mataan kun na dhukkubee na hoo'isisee laal. Firraa hiike wallaahi na dhukkubee jechuun wallaahi hin dandeenye akkam ta'e guyyaa takkaaf buluu hin dandeenye. Na dhukkubee. Ka uumamaatiin walitti dhayanii sila. Ni hodhan asiin hodhameetiin guyyaa san mataan kun wallaahi na uumaa waa baadhatee natti fakkaate dhiifama akkamitti akka danda'an hin beeku waan biraniif isaanii malee aan na uuma wallaahi kiiloo 100 baadhadhee deemu natti ta'e rifeensa koo gaafsan. Garuu waladdagaa kan isaan godhatan sunii fi humaaneeriin sun qaaliidha bara. Maaliif akkuma dhiiraa kanatti hin dhaabanne garuu isin haga kana bittanii ofitti qaxxalaa ooltan. Hin jiru ka dhaabanii namaa dheeressu. Aan hin beeku. Surprise godhuu sii bite. Hin uffadhu an. Hai. Ati waan beektu yoo fakkaattu bar inchii 25 hin jira jennaan TV jettee gaafatta akkuma dhiiraa quban qabdu sila. Naa quban qaba jestu seetuman gaafadhe malee inchii 26 27 jaani. No ani hin godhadhu maaltu godha doktar rifeensa dheeraan qaba bara hin beektu maali? Ifii muree malee. Inchiin gurguramu inchiin gurguramuu kanaa. Mee inchiin gurgurama bar TV dhaa inchiin bara. Inchii 25. Waan isin haa qajeelchu. Qaaliidha bar 100,000 faadha bar. Indee. 200,000 faa wallahi. Rifeensummaan foorjiinni 200,000 moo? Human hairiin hair jechuun kan rifeensa fakkaatu jechuun rifeensa fakkaatu. Ka fardaati himaa rifeensi kun. Eegee fardaati bar. Kan inni dhiqattaanii filattaanii dhahatta akkuma rifeensa keetiiti. Qaaliidha sun. 200,000. 200,000 100,000 fa'a. Qaaliidha maali gizee jechuun gizee beeksisaniin arge. Maskiin faanni gurgurtii bara hin qabdi bareedaa kana qabdi. Maa rifeensuma foorjiinitii fi ka uumamaa ta'u akkamitti adda beekaree amma warri 120,000 dha. 120,000 fa'aadha biyyatti jechuudha. Ati ni godhattaayi. Hin godhanne lakkeen godhadheen beeku guyyuma takka sunuu humaneerii miti. Rifeensa akkana dhahee ol bahee TikTokii irra deemuu jiru tokko nan irreessin. Ittiin idee malee itti ideetiin akkana akka warra dawwee tokko godhadhe akka akkana galabbatamu tokko nan irreessin. Raappara Finfinnee tokko fakkaadhee nan irree. Arkitan kaa. Arkitan lakkii poostuu na gootanii maaf ijibtan? 120,000 200,000 na maa. Wallahi rakkoo. Habibti jireenya qaala'e kanaan jaartii umaneerii naa biti jettu sitti rabbi qabnaan maarree rakkoo guddaadha 200,000 kana baafte. Ko guyyaa san guyyaa rifeensa akkana goojjee ta'e asirra taa'u tokko nagarra egaa isaan akkana godhe. Maal viidiyoo na bilbilte. Yaa viidiyoo dhokadheetiin akkatti samitti ol qabee dubbise as bahee si aadeen jira tigisin as bahu. Innaa illaahi innaa ilaa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah wayinuma salphadhe wayinuma salphadhe. Maali kun rifeensa kiyyaa barnaan rifeensi asirra muramee jira iyyitee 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 jechuudha naa loltee naa loltee naa loltee jechuudha takka akkasii naa loltee yaa ba'ee gana achi rifadhe. Maqasa fudhadhe hin cire wallaani mana mataa dhaqeetiin narraa haa kaluma godhattee arra baas ta'ee narraa murii jeenaan akka gootee narraa bu'ee narraa baas jeeniitiin la shiggiree kanaan narraa baasan. Ciran malee namarraa hin bahu. Ciran malee namarraa hin bahu. Shiggireedhaan. Okay. Rifeensa kaanii miidhaan qabu garuu hin qabu kan uumamaatiif. Hin dheeressaa. Akkas taanaan shamarri hundi bitachuu qaba kaa. Haraama ree. Haraama jedha. Eeqa. Haraama qabu sun hin beekne garuu haraama. Haraama dhiira gowwoomsuu ta'a kun dhugaa nu gowwoomsaa jirtanii bar. Eh? Dhiira gowwoomsuu ta'a haraama haraama guddaa. Amma bar dhiirri bar gizee dubartii warra mataa qullaa kana humaan godhate rifeensa kiyya jechuun dandeessu bara akkana adda banee ilaala akkas jidduu kana. Jidduu kana adda bantee yoo ilaalta malee. Si jala gad hin jettu kaa. Suutuma suuta akkanatti haayi bareedduu akka maal maal jettee keessa waa barbaaddan ni harkitaatu gisan. Ho'isitee moo? Ati gisan ni harkita waan qaf qoqoqof jedhu ni harkatta jechuu gisan. እንደዛ ነው jetteetuma harka kee gabbuusta. Maal jechuudha? Sistama bareedaa nu himte makii nama warri dhiiraa hojiirra oolcha kan. Mataa qaqqabaa jaalallee teessa yoo rifeensa isinitti jijjiiran. Iccitii bareeda nutti himte kan. Iccitii bareedaa nutti himte. Wallahi. Egaa amma sa'a kanatti rifeensa godhatte nama gaafachuuf ishee midhaa bara. Haruma ifii tokko ilaalta malee dubartii maal godhatte jettee hin gaafattu ishee midhaa. Hin gaafatamu. Biiqsa. Dubartiin gariin ta dammaytu jira barta ofitti nama kana harkaan qabachuu ufi nama hin qabsiifne jira. Ani sodaadhaa takka dhiira wal tuqeen beeku minaamin jettee si jalaa utaantu jira isin si dhoysu. Sin dhoofsitu lakkee rifeensa maa si dhoofsitu jetteeti. Thank you. Gurbaa fira osoo balaa irra na argitu dawwal taate. Itti dabali keeppii sammee deebisiti. Doktar mee live goolii kiyyanaa guutu ilaaliiti waan xiqqaa tokko. Rabbi rahmata si haa godhu. Walumaan malee kophaa kiyya akka raamata naa godhuun fedhu wallaahi asliyyee. Museenaan maaliif jirti yoo bunni ni jira? Ayii. Museenaan aartee jirti. Maaltu si aarse? Qufaa tokkotu irraa galuuni. Haa akka isaan dhufu qufaa manni guutuun qufaa qaba yoo ta'e. Uman heerii naa biti naan jette kan 200,000. Yaasii maaliif jette kun ammoo dubbii tana dubbanne. Laa ilaaha illallah rifeensa hin qabdi yoom akkanas jette. Museenaan. Bar namni humaanii kan godhatu bar warra rifeensa hin qabne qofaa miti barri beektaa garuu. Namni rifeensa hin qabuudhaafi miti harka godhatu. Ka dheeraa dugdarra jirullee numa godhata because rifeensi sunii fi rifeensi ilmi namaa. 200,000 sibitu. Beektu maashaallah fayyaaletti bar. Ati bar onnee keessa na jirta. Museen haadhiise kaa maal isaa? Fayyaaletti hin beektu bar. Way dhiise. Eh? Si gammachiisuuf dhiiga hange dhibba guutuuf doktor. Na sobdi. Aara si sobdu hin beektu hin beektu lakki. Kun zuuta sagalee qabattee maa inni yaa jirtu. Umaneeri. Kuno. Ummu Seenaa waan deeggadda hoteela dhaqnee nyaanne sani kaa. Nuti qulqulluu warra baadiyaa wajjin jiraana kan ciqiciqii as na tolchaa achi na tolchaa hin beekne. Wai mataa kan ta'e. Rifeensa rifeensa. Maalitti beekta? Dooktar. Sirriitti waamnee bar mataa. Dooktar na geessittiin himaa. Eh. Eenyutu abbichuu warra malaa moo malaa ka jeen? Abbichuu abbaa malaa. Abbaa malaa eenyutu jeen? Maal? Hin beeku. Kana gartee maal jette warra jimmaa tokkos jeen uummanni jimmaa kun mala ajaa'ibaa kana qabu jechuudha. Si galee uummata ajaa'ibaa uummata shaxuura jechuudha shaxuura. Eh. Shaxuur ናቸው. Shaxuura waan taateef hin beeku sin jedhan ni beeyti ni beeyti. Dubartiin umaneerii hin beekne hin jiru hunduu manaa qabdiyyuu nama. Ka'ee doolaaba fattashu. Ay, akkasitti illee caalaa Bultumee dhagee dhagee dhagee. Dooktar, warri Jimmaa bara smartiidhaan beektu san ጸዳ ያሉ smartoች ናቸው እኮ gowwaa sin fakkaatanii. Amma isiin hin beektutti yaaddaani beeyti. Ani beeku jennaan achuma dhaban. Ay, doolaaba keessallee barbaadduun harkattu because hin fayyadamtu waan ta'eef. Garuu birrii kana hundaan bituun cubbuudha. Dubartiin bari ishii wanta ishii itti tolu maallaqa xiqqaa itti yaadalliistu jaalannaa waan san. Ay. Dhuma warra dhiiraan gaafatina malee birrii keessanii yoo bitattan wanni nu galchu hin jiru. Itti dawwalan. Kiyya gaara.